Hacufamu maqaan isaa. Yes, thank you. Baga jettanii deetanii. King Abbaa Muhammad. Abbaa Muhammad. Galata gurguddaa qabdi. Sadiini wal gargaaru. Galanni dookumentariin as boo qaba. Kan buloo godheetiin achitti isin deebisaa jechuun mana isatti. Buloo godhamteetii achi deebita. Because Abbaa Muhammad is king. achi Buloo kee miti maal? Bilbiloo kaanolle. Come on, man. Guys, sadiini wal gargaaru. Sadiin baay'isa guys. Allah ya. Bultuun is coming. Thank you. Abbaa Muhammad is coming. Yes. Abbaa Muhammad. Wayyo amma dabamu deemna family. Abbaa Muhammad. Eenyu kana Mastermind. bakka King Abbaa Muhammad. waliin xantay malee. Everybody follow right now Abbaa Muhammad. Everybody. Abbaa Muhammad. Jibba jeen jiru bara. Kan mana kan Abbaa Muhammad is king. Darbi King Aitallah masih jemar. TJ Ante bannati assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami jirta banna baga jiraatti. Mee kootu sagalee hin dubbadhame dhugaa mudannoo addaa itti na mudate. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ante akkami jirta habibi baga jiraatte sin jedhe wallahi ani jira alhamdulillah baga jiraatte baga sikai maaltu maal ta'e nagama garuu duuba. Ante nagamaan nagaa fatta akka hiriyaa waliin guddatee tokkotti bannaati namatti nan himi nimi waasitti himadhu. Jechuudha dhugaa rabbi maaltu maal ta'e hanganuu namatti ani miniin jettee bara namachiiti nama baasu maas hin baasu maalmatu maal ta'e natti himadhume habibi kiyya. Bannaatti sila namachiiti nama baasullee miti sila dubbii tana beektaa osoo si biraan bahee si himee wayya. Haa ta'u garuu maal godha sumarraan sitti madda naman nan himin kaa dhugaa. Habibi na dhageetta yaanii qaamaan na bira dhuftee jaana himteellee yoo tokko maa beektaa mamma jawaalan haasofnu qaamaan si yoo bira dhufne haasofna. Himadhu bee maaltu maal ta'e himadhu addi rakkoon qabu inshaallah kayri maafi nagamaa miti garuu. Ante sila jechuun kana uma kophaa kiyya itti yaadee dhiisuu hin jettu. Hin ulfaata abboo akkuma siima bannaati sodaadhillee. Akka yaadiin amshiir waa hundaafuu jechuun nama kamiyyuu marii waa hedduu furtii beektaa uummata akka rakkoon qabu maalleen sodaatiin amshiir haayizo kootu himadhu rakkoon qabu waan ta'amu qabu walumaan taasifna haayizo. Hayyi erga jettee maal godha sima hima. Ante bannaati mi'atti ho'i janaajjanee waan hin taane ta'eemi. Ayyee badabboo meettee hojjanaa jennee waan hin taane maal si goote maa sirraa waraaf dee duuba moo maal si goote maaltu maal ta'e mee himi kottu. Akkan ammaa sagalee badde akkuma sii madhaante. Bannaati osoo suuraa isiin argin janaajjanee mi abbo. Ittifaaqa kijiba kumtaala tokko kijibee sanuu ante. Laa rakkoon qabu hambatu osoo hin taane kaayanii jechuun afaan kana jarjara sanumaaf onni jedhe malee maaltu maal ta'eetu baay'ee. Antee maal san qofa yaakii haga maatii kennatitti himee hin fuudhadhee osoo suuraa isiin argin waadaa guutuu walii gallee. Antee bannaati gaafa suuraa isii argu akkuma jirtu hin jettu. Dhugaa rabbi achirraa kun antee fayyaan qabamu maan naan jettameeti. Ayyee badabboo jechuun kaadha akkamitti osoo suuraa isiin argin osoo viidiyoo tunda waliin akkamitti waadaa yookaan ammoo walii galiinsaa seenteef duuba sila suuraa na biraas ergite moo duruma kabiraatu ittiin ergan suuraa mayyuu. Antee hin nyaattameemi ani jechuun suuraan isiin irraa qabdullee hin bareedan jettu suuraa harakaataa maal kedhan sanii akkasitti abbaan suuraa fi viidiyoo illee ittiin dawwalle abboo viidiyoon abboo diddee akkasin nyaattameemi ante. Ayyee badabboo amma maal jiraattaree maaltu maal ta'e jechuun amma akkam jirtee sila oolmaa koldi ta'e wayiiti moo akkami duuba. Kiyyaa isii irra ummaatti yoo yasiin jedha nama na haga birgaa bari jechuun moonkin haadha ijoollee 5-6 ta'uun dhabdu akkasitti amma kun yaaki jismiin guutuun fayyaa nan qabu siin jedhan dhibama yaaki kootu yoo na fidde mana yaalaa na fiddi. Aadi rakkoon qabu maafi mushkilaa hin fuutata biraa sii barbaanna rakkoon qabu yaadiin kana uummata kan ni badintu ammoo salphaadha rakkoon qabu yaadiin miliyeenaadha takkatti kila sagali. Miti yaaki wanni sagaleen bareeddi sagaleen jaalala na qabsiiftee haramma maraatu keessa jiraas siin jedhan natti qalladdaati maal jechu sil meena naarsin. Abbaati murteessaan sagalee miti sagalee osoo bareedu miti nolee inni jannata taate ati jechuun yoo fiizikaala si yookaan yaadisii laaliin akkamitti waadaa seentaaf duuba rakkoon keeti kun rakkoo isiiti miti ayyee wayi sirraa waraaf deere.
Antee maannarraa waraabde bara so viidiyooti dawwalinarraa waraabde yaa kii jechuun ammaati salphina kiyya kana akka namni hin dhageenye ishii keessuma keetti qabadhu dhiisi. Aya badabbo rakkoon qabu kasirraa waraabin maali jechuun ka'anii kana barka si dhiisaniyyuu miti ka jechuun ka miidiyaa irraa ol si baasanii aynaa kanaan jechuun nama hedduu barnoota taata yaanii namni hedduu akkanaa jiraachuu danda'a. Kunoo kanaa jedhaa bara amma kun onna baasu edda bannaan nama nan himin salphina kiyya kana hatta ni riyyama keessanitti nimi yaakii nama salphadhe bannaatan jechuun tasa ta'ee si hime bar dura onna baaftaa shakke. Laa'uma takka rakkoon qabu yaanii jechuun kaa yookaan kun amma waan eebii osoo hin taane kun barnoota nama hedduuf ta'a waan ta'eef waan salphinaan qabu amshiir osii darbaa eeggadhu tiktookaa fi feesbuuk irratti. Bannaa inuma salphadhe onnan baasin tanuma bannaa tanuma na dhoysi tama kubzii hambaa waliin nyaanne karaa kana dabarre jedhiiti. Habibi na dhaggeeffadhaan sabaatan akkanaan jiru marqallee waliin nyaannu amma osii baasuun laazim maaliif jennaan kun fakkeenya nama hedduu waan barnoota waan ta'uuf ibaluun jedhu garuu osii baasa laazim achirra eeggatu. Himboyin akka goote si godhe maal boota amshiir mata karaa koon qabu maal ibalu jedhee si ol siin baasu habibi jedhu si himboyin jedhee rabbuma jira amshiir. Nama fakkeenya taatu malee si jibbee ol si baasu miti. Abbaa deeboo miti osoo dhiiga bootte nama kanaaf si dhiisaan jiru karanatti illee himboyin kun jechuun waan barnoota nama hedduu fakkeenya ta'u majhuul akkasiitu jira waan ta'eef hedduu uummata hawwaniif barnoota waan ta'eef laazim osii baasa. Kiyyaa kala erga dara iddee maal goota sagaleen irra qabdaree kala sagaleen irratti hin qabin ol waraabi baasee imimmaan kiyya ol baasuu edda mooreeti si haftee. Habibi laa himboyin onni si boochisu tokko illee hin jiru yaanii siifis barnoota ta'a nama biraatis barnoota ta'a kun fakkeenya guddaadha kun barumsa jechuun akka ajaa'ibaa kanatti muuxannoo nama hedduuf ta'udha malee kun homaa sin boochisin. Inni qureeshumaaf kanne. Oi, sabbo magaalaa tiin kannite mee as jala hin jiru. Sabboon magaalaa tiin kannite qoot. Barre. Makuma isaatiin kanne kaa. Makuma isaatiin dhufee dhagee happy birthday ta'uu isaa dhageenyaan. Makuma isaatiin kanne. Zammaanonni boona isaarra akkana boonee ta'uu laalame. Arra boonuu qaba. Guyyaa har'a addunyaarra inni dhufeemi. Amma mundirra kaayee akkana boonee ta'a. Mali boona. Okay, namu maqaa keenya warra gastii irra jiru kanaan kannuu qaba namuutu. Zamaanu abbaan fardaa hin boona. Abbaan yaabbatu hin booya jedhe. Kun maqaa kiyya mi'aawu maqaa kiyya ta'uu qaba. Maqaa kiyyaan mi? Mi'aawaanis makuma isaatiin. No, maqaa kiyyaan inni. Aboo maqaa kiyyaa. Maqaa nyaatini. Bogareetti takka rafte dhisa. Maqaa kiyyaan inni. Maqaa kiyya. Hai. Allahu Akbar. Qureeshi kiyya sim malabo. Sim malabo Qureeshi. Awoo sim malabo dhaqee. Dumaashi. La ilaha. Ahlan wasahlan bazamano kiyya sim malaan jeemu. Ammas koota keessaan natti as boo jira sagaleen bara gulas du. Hai. Andanyina. Zammaanonni hurkeekam. Zamano raafte. Beekin jira nagi gaamina rahan godhu jiraati. Raafte. Haruye wallahi lazim. Wallahi sim mala. Qureeshi kiyya sim mala. Komantiin hundi keessan tumaashi Oh, arra rahan godhu jira. Dumaashi mangistii jaa godha dumaashi mangistii jaa. Hinaman warra rahan godhu jira hinaman. Mataa keenya gubbaa sim mataa keenya gubbaa. Dumaashi faranjii Oromoo jaa komentii godha please. Hai tumaashi. Eenyu kanna sana garree arraba. Tumaashi kanneen. Jaartii isaati. Leenca biraa shan barbaanna zamaanuutti. Ishee mangistii nama. Hai tumaashi. Ay zamano leenca takkaa jaayee garree mijamme leenca takkaa garte. Wallahi sinja. Wallahi mashallah. Aho zamano urkitami bismillah. Simbala wallahi. Garte zamme. Teko fajiri. Itti bikkate afaan Oromoo. Dubbachuu dadhabee harkaan haasa'u jira. Isaaniin si barreessaa naa deebisi. Lala waliif miiqatta jira. Nantu itu ba. Sen tokko. Wala garrafaa minaa minna minna.
Enjo, anu nama aja lagi rufet. Bineensa malee moo? Kaisaan asmine lan nama bekas gufa jira malee dura nasi muncak ane sodaada. Kaisaan haasawina. Hayyee. Kaisaan haasawina. Kaisaan dhiiroo maal fa'a? Maal fa'a haasawina amma gisee walitti haasawina. Kaisaan amma maal fa'a waliin kenne rabbi. Ati eessa warra eessaati? Nagaa qabda fayyaa. Turaan si beekaa bar. Anis nagaa mi fayyaadha alhamdulillah. Asuma jiraattaasa? Maarree si wajjin wal arguun fedha. Silkii ta'e fidime. Siif hin dawwala. Hayyee wal agarraan inshaallah. Kaisaan amma akkas tu jedhama. Kaisaan.